Ashamar kafune kabajam totaf dagi fatota kopi subi kopi kenya haratin tati wam minister mum Ethiopia Dr. Abiy Ahmed dawanna magalana qamte wallaga ke seti tasisani fi oboshmal sabdisanmo dadanno sana chitigagi sanif ergasan ummata wallaga af dabarsan ajab kana majechi sisuda tatin umamis dawan charra wan hubannef wan tajamne heddun chira angas angatum rasaganta kenya ti dawada jijiramni kenya qormatile alaf ke so damdamati milkaina marrin tarkam facha aski njerra kana milke sufiste injifanno rogdanon wk satti ummanni wallaga harka tokko nagenya tikfacha harka fenemo misoma hojjata turera jijiram nigati qalin ufekun boqonna sina walki tumaf akekin badadena walo biya kenya itimir kana ifton borri blisuma itifeda gara fuladratis degger somata kenya foggan saqarri saloreti naga dunya minister mumme kenya Dr. Abiy Ahmed kenanin kufowan heddu mudatan kesat imam matamawataf bilchata qabanne biya kenya moichafi kawaja heddu kaadimo kan ittifofnu taajechun presidenti bulchin sammotu maananno oromiya oboshimallis abdisa ergasani daman ittan sunis guyaharra ummata wallaga oso halota kaminu hindangi famin injifanno wanjijira mayadachuf hirira sina qabesa kanarratti hirmatan hundaf galata addad yessa jijira magati qalin argamef egere walo ummata etiopia akeke kana nagawr merkane suf misoma fininsun tikfachun gei hundakenya taw yadachu barbana jadan radebin ulfada jachun hasasanis ittifufan waydi mota wallaga ke setti warana shane juwel qabaturrat le hasatasi saniro hangat umurat dagi fadda kabajemo loreta naga adunya gota ken mumme ministera mutuma federala demokratawa republika etiopia Dr. Abiy Ahmed kabajemo obutagese chafo afayayi menemere bekaboto mata kabajemo bo agenyo tashager afayayi mana mare federationi kabajemo obotamezgen turune ittana mumme ministera motuma federala demokratawa republika etiopia kabajemto to gento to lano motuma nanno fi motuma federala hundawo limmo kabajemto ummata wallaga baga waqayunu gargare hala kanana sitti walargine sininjechun barbaade hundawo guyarra mumme ministera keny Dr. Abiy Ahmed wallaga biyakum samroda biya uliqa dingil biya jote tullu biya abishe garba biya ayota biya abotia manta biya gotota kanatti baganagan uftan ana dufusin injechun barbad ummani kenya Buabai heddu kesat rakkole jiran dandamate motumma sa cina dabbate jijira molana fide jira harrasimmo isin hala kanan magalana qamtet dindis firris hala argun ummani kenya hala kanan isin simachuf bejira baga naganu duftani baga hala kanan asittinu fargamtani irredebe sininjechun barbad waggottan darban biya kenya etiopia biya rakko gudda kesa turte kufati amman jedamne kesa turte gaggesumma mumme ministera kenya tin gaggesumma parti kenya parti badainatin biya wahundi humnan itikka mukesat bekumsan nagadan hogganudan addunya rat biya waranan bekamto duntane biya nagadan bekamto gochudan loreta naga adunya nuftata nijirtu biya hiyumma namanan jedam kesetti bekkam biya kada qamadi dan bekkamtu qamadi dan qamadi omishte adunya ratti bekkamti olana akargattu nuftasi tanijirtu maqashi hiyumma kadanna qamadirra qamadi omishut cestanijirtu biya gogin saulana dan midda guddara turte ashara magarisa dabudan biya umama faana jiraatu ta'uushi addunyaa dhaaf agarsiistanii addunyaa funduratti kabaja ummata keenya turtaniittu harka mirgaatiin misooma harka bitaatiin nageenya kabachiisaa maqaa biyya keenyaa jijjiiruudhaan ummanni Oromoo ummata biyya diigoduun taane biyya ijaaru ummata biyya kufte kaasee olaan sadarkaa olaanatti ceesee badhaadhina fidu akka ta'e qabatamaadhaan
nuggantani nuttagarsistani jirtu mumme kenya isinitti bonna isin kabajna isin jalana jechun barbaad mullata olana qabame jiru initiativeota gurguddo bocamani jiran ummanni kenya rakko bitaf mirga jiru notun abbatin kallatti wani fi karoro wan misoma parti kenya mbe motumma kenya mbe ummanni nanno kenya kallatti maran hojitti kajir biyi kunis jijjira molana kesa akkagaltu taisudaf hoggansa mumme kenya jalatti jarame kaaba kibba baadiya qormaatile jiran hunde dandamachudan ceum solana kesa galajir ummata kenya otu wana deddatin qabamin halkani guya rajo jettajir tanif maqaakotif maqaamotumma nanno rumiyatin gudda galatoma ulfaad asin injechum barbaad ummanni kenya samni kenya kallatti maran biyya kana cesse badayna hunda galessa milkesse ethiopia waggottan gababa kesatti addunya faana biyya dorgomtu biyya waahunda anceum solana fiddu akkataatuf cimin addaatin utu waantiti qojjetamen ufin degatin kaayyo fi galma olana qabannef hundi kenya yu harga ol qabanne ojjechu dandeutu nurajirat rakko kallatti addaddatin qee kenya diigudan saba kenya walnyaachisudan saba kenya dadabsisani warra deebi'ani nurratti fi'amu barbaadan hunda ummanni kenya fundura dhaabbate qabsaa aarsaa kaffalaa tokkumma keesso kenya fiduudhaaf rakko keesso kenya ikkachuudhaaf kallatti maraan aarsaa ammanan jedhamne ummata kaffalaa jirudha hundaa'ol litni oromiyaa akka kallatti addaddaati maqaan addaddaati baafamuudhaaf yaalama duntaan kan beelee kan itti dhiyeessu kan rakkate kan itti hirkatu kan dadhabe dhufee kan itti bayyanatu biyya gubbaansaas warqee jallisaas warqee ta'edha ummannisaas warqee ta'edha ummata gootni kun ummanni gootni kun carraawwan misoomaa gurguddaa qabu mootummaa isaa cinaa hiriiree keessattu waggoottan darban xiyyeeffannoo addaa muummeen keenya taasisaniin proojektoota gurguddoo asitti kennaman harka tokkoon walqabannee yoo hojitti hiikne nagaa keenya mirkaneessaa yoo deemne wallaggi iddoo Itoophiyaanonni hunduu itti aara galfatan biyya biyyaaf itti kadhatamu addunyaadhaaf itti kadhatamu biyya namniif waaqni iddootti itti araaramu biyya dhiigni itti dhangala'u hin taane biyya boqonnaa biyya araaraa biyya jaalalaati kanaaf ummanni ibidda guddaadhaan utuun qoramin ceumsa olaanaa keessa galaa jiru kana qabannee lixa oromiyaa irratti akka mootummaa naannoo keenyattis xiyyeeffannoo olaanaa kennuudhaan jijjiirama guddaa akka finnu asumaan muummee keenya fuulduratti isinii mirkaneessuun barbaada baay'een isin jaaladhaa baay'een isin kabajaa waaqayyo isin haa eebbisu galatoomaa.